Hasan, waytawaanyaatee irraa baate. Wasaaka sanillee darbi. Hayyee Bilbilli kan kee beektu chaarjerra jira. akka qabattee hin deemne wayita wasaaka darbitu. Hayyee Wasaaka darbitee irraa baatee jennaan deebi'iitii kitaaba kan kee kana dubbisi. hayyee Gurba irra nyaattee achirra kettaa fuudhi dhiqi. hayyee Assalaamu alaikum. Akkam nagaa qabdanii? Fayyaa? Alhamdulillahi nu nagaa qabna. Maal daganne jetteet isinittuu nu dagatee nun bilbillee yeroo meeqa ta'e amma bultii 15 ol hin tarre amma haga nun bilbilin isin. Ahaa neetworkii. Neetworkiin akkasuma bakkuma mara akkasuma. Nagaa qabna alhamdulillahi. Isin akkam? Maatiin keessan akkam? Hin dhagaa. Guddatee moo? Maasha Allah, maasha Allah. Gurba, amma kitaaba kan kee kana fudhadhu. Ta'i kuwaadhu. Gurba, akka telefoona tanteetan harkaan hin qaban. Kuwaadhu kitaaba kan kee. Amma na sagaraa seenati. hayyee Maasha Allah. Wayita akkanatti qo'attu akkam namatti tolta. Kunoo waan an sirraa jaaladhu kana kunoo. Akkana qo'adhu akkuma ijoollee daa'imaa waan sana haga olii gad ooftu. Akkana wayya kunoo. Siillee beekumsa. Akkam namatti tolta wayita amma akkana qo'attu kana. Akkana kunoo. Gurbaa ma harka kan keessi yollaat? Maaliif harka kan keessi yollaat? naa ullataa jira. Ma argaa hin jirtu ati? Ani hin argineyyuu. Maal wayita kaan kitaaba harkaan qaqqabatta wayita harkaan qabatta harka kan keessi yollataate harka kan keetiyyuu kitaaba qabachuu hin danda'u. Waan kaan si barateemi akka daa'ima olii gad oofu. Kana si wayya kunu akkanatti qo'adhu.
Si dhukkuba? Nan dhukkub. Jabaadhuti akka namatti itti fufi. Susuutaan wanni maraa susuuta barachaa deeman. Susuuta barachaa deemanii bakka guddaa gahan. Amma susuuta akkana dubbisaa deemtee booda waan amma olii gadooftu akka daa'imaa kana dhiistee kitaaba malee jette. Abbaa wanni sun maali? Kum maal wanni takka hin jiru. An waa achirra jiru natti fakkaateyyuu. Ija kan keetimi kitaaba lallaalta saniif sitti fakkaate. Maal harki hanki kareeftana si hollatu si dhiise? Na dhiise. Qarayyuu akkanumaan akkas goggodhata. Hin qo'adha. Kun olaal sutuma suuta waan bar. Atadduma suusuutan barataniin wanni maraa nama dhiisaa deema. Kun amma qaata si dhiise. Dubbisi jabaadhu kitaaba kan kee kana. Dagadhu waan kan akka daa'ima olii gadooftu sanillee dagadhu. Rabbi karaa kanarraa si haa qajeelchu. Amiin. Anillee ishee Ismaanii tokko bira dhaqee dhufa. Akkanumatti qo'adhu kitaaba kan kee. Irraan ka'iin. Hayyee. Hin qo'adhaani. Akkas. Hasan? Gurbaan abira teettee waan badii kan taphachaa jirtaati. Taphachaan jiru waan biraa laalaa jira. Hasan? Kaayitii nyaata hojji. Kakalee galgala hojjee. Konka anatu nyaate hoyti ofitti gagguutuuf kuban qabdu. Kaayitii hojji. Kurwa, jazba wanni gubbarra dhohee nuti jigoo malee maal ta'e kaayitii waan itti naqxu itti naq. Maal olii gad fiffiidaa miti waan bakka keetti hin beektu. Sama.
Sammaaniif achi keet. Haga inni qabbanaa'uuf as kaa'e. Wayita qabbanaa'ee irraa ba'ee achi keessatti deebise. Hayyee as keessatti deebise. Akkas. Saneessan deemte. Dhiquuf. Hayyee. Dhiiteam? Seeraan dhiixayyuu? Ehee seeraan dhiqe. Maal waan dhiqameeyyuun fakkaatu? Laala. Oomoodhaan dhiqe. Saamuudhaadhaan jechuu kiyya. Kun ammoo waan saamunaan dhiqamee fakkaata? Haalaan hin dhiine ta'a. Laala akka itti waa saka qaba. Amma kana dhiqe jettaati. Haalaan dhiqe malee. Deemi dhiqi seeraan. Hasan? Maal jettan? Waan gootu laal. Meeshaa kaleellee hin dhiqin, dheengaddallee hin dhiqin, kasan durallee hin dhiqin baay'eetu jira. Achi gubbaarra walitti qabdee maal akka ati godhuuf deemtu hin beeku an. Fuudhitii dhiqi. Amman dadhabe. Dhiqii! Mana morma mucaan kun? Waan kana meeshaa caccabsuu barbaadde maa waliin dhofta meeshaa? Akkamiisi maal rakkisasii kun? Ata maaliin dhiitu? Taphachaa jirta achi keessatti? Asan sagalee bishaanii hin dhageenye ati dhiqaan jirtu. Seeraan yoo dhiite dhiqe. Yookaan siree tanarraa na kaastaa. Kana. Amma raanachi abballee siin hin jedhu. Maqaa kan keetiin si yaama. Gurbattii kana taphaan hin dhiitu. Dhiite irraa baatee? Uffata miccamiin tokko lamaa sadiin tokko as jalaa qaba. As jalaa fuudhitii deemitii na miccime. Hayyee. Kun balbala cabsuu barbaade gurbaa. Akkam isa godha? Na dhaanuu barbaadde?
Gurbaa reefta namaaniif balbala akkasitti darbite cabsuu barbaadde. An balbalan darbine foddaan banaadhami qilleensa achiisee nuttuu balbala darbe an suutuma gad deebise. Maal akkamitti deebite uffata karaa irratti gadi naqxee biraa dhufte moo maashina keessatti galchitee dhufte? Lakki maashina keessa kaa'e. Daqiiqaa meeqarra keette? Sa'a tokkoof daqiiqaa 30 kaa'e. Maal bira dhaabattee silaa eeddee yoo haga maashinni miicee irraa ba'u? Sa'aatii tokkoof daqiiqaa 30 achi dhaabadha. Bishaan mana san keessa gadi naqxeemi? Lakki lafatti gadi nanna'ine. Ati anuma jeequuf dhalatte. Mana fincaanii san keessa qulqulleessi. Qulqulluu bar. Qulqulleessi. Reefta nawaan lukaan keessa deemtee wayita meeshaa dhiitu. Wasakaa'ee jira awwalallee wasaka qaba qulqulleessi. Waan akkana qulqulluu akkam qulqulleessam? Akkana. Naan hin morminii qulqulleessi. Waan qulqulluu akkamitti? Waan kana sirraa na kaasuu barbaadde? Hayyee. Wasaka. Hasan? Haa? Balbala gadi cufii qulqulleessi. Hayyee. Ya Allah! Silaa akka fuulan na fakkaattu kana qalbii aqliidhaan illee na fakkaattee maal qaba? Namni wayita akkanatti si arge maal mucaan sitti bahee baniin Aadam kanan beeku inni keessi isaa akka haadha isaa bahe. Allah! Allah abbaa kiyya. Rabbi jannatan si akananiisu maal gochuu si qomadhaa miti. Silaa wayitaan jaartii Kadiir fuudhe san natti fuudhe wayitaan siin jedhe san silaa isii natti fuute. Ilmi kiyyallee kunoo akka kanaa doofaan ta'u silaa beekattuu na dhalata. Mee ilmaan isii ilaal. Hayyee wanta akkan dubbadhu am. Kanuma naa qajeelchi. Keessa isaa san ka haadha isaa fakkaatu keessi isaa akka kiyya godhi. Takka fuulallee akka kiyya goote yaa Rabbi. Keessa isaa sanillee akka kiyya godhi. Allah! Gurbaan kun yoomuu guddata. La ilaha illallah. Gurbaa yoomuma guddattaati. Yeroo mara waan ijoolleen daa'ima taphattu kana taphattaati. Yoo kitaaba kan kee dubbiste hoo maal sii qaba? Ammuma dubbisee irraa bahee jennaan xiqqoo dadhabee jennaan telefoona tana lallaale. Mee bakka sanarraa hin tuyxe bakka sanarraa hin tuyne maa kijiba oofta. Gowwaa na seetaa gurbaa. Ana beetii barsi dura lafa bulee hin beeka waan akkana. Bakka saniyyuu kitaaba hin tuyneti. Akka nama tuqee haasofta. Ganamarra haga mana kanaa baherra ati waanuma kana jirta. Gurbaa Rabbi sodaadhu waan akkana kana dhiisa. Mee waan biraatu nu dhiisiti Rabbiin si qabeeti dhiisu waan akkanaa kana. Laa ilaaha illallah. Maal gurbaa atiin? Dhaka.
Wanni isin jedhan si keessan bu'u. Haa? Mana barumsa kaanii na baasiti kana na seensisu na jette achi si baase achi si seensis. Baniin Adam hunduu qubannatti qabee laalli mucaan abbaa isaa akkatti olii gad oofu jedhaan. Ati ammoo laa ilaaha illallah. Gurbaa mee waanuma siin jedhu kana na caqasi. Kitaaba kan kee yoo dubbiste hoo bare tarallee kufte ammallee kufuu yaadda. Baniin Adam maal naan jedhaan. Gurbaa akkanaan ta'in siin jedhe. Maa kama kolfaana goota ati gurbaa. Biyyattillee barumsaan dadhabaa. Biyya kanallee dhuftee asittillee akkanaati. Gurbaa akkanaan ta'in. Laa ilaaha illallah Muhammadu Rasuulullah. Maaltu sirraa hidhate bee? Waanuma kana akka ijoollee daa'imaa ganamaa galgala irra teettee akkana olii gad oofaa oolta. Salaatan salaattu. Kitaaban dubbistu. Mee maaluma ta'uu barbaadde ati? Laa ilaaha illallah. Ilma kan keetii hin argine anta akkaa. Wanni takka si keessan bu'u. Waanuma namni siin jedhu iyyuu hin caqastu atiin. Ammee daqiiqama 30 mana kanaa gadi ba'e. Haga sadduutti kanumarra teettee silaa kitaaba dubbistee maal sii qaba. Har'a jummaa wayita salaat ummati hunduu na gaafate mee ilmi kan keessuun naan jedhan. Isi inni masgiidan dhufuu naan jedhan. Ati gurbaa akkanan ta'in. Sababa kan kee jecha namaa dadhabe alatti manattillee deebi'ee asitti haa dubbadhu. Yoomuma sirrooftaati. Konka alla konka ati. Gurbaa waan kana dhiisi. Wanni ati amma olii gad ooftu kun sin fayyadu takka. Rakkinna sitti fida malee ija kan keetiif iyyuu gaarii miti. Kitaaban maatiin asirra laaltu kana bor kanas si fayyada gurbaa. Mee maal naan jette ittaayin argitaati kitaaba kanattu si fayyada bor. Mee gurbaa mee ijoollee hiriyaa kan keetii ilaal. Ati akka daa'ima akkanumarra teetii taphatta. Ijoolleen hiriyaa kan keetii kun yuunivarsiitii jira, kun kolleejii jira, kun baratee hojii qabatee jira. Gurbaa wanni kun si fayyadu dhiisi. Ati gaduma deemtaa? Gurbaa waan namni siin jedhu baasi keessan bu'uun. Dhaka. Astagfirullahalazim. Maal gurbaa guyyoo maraa na iyyisiistaati. Baniin Adam maal naan jedhe kaasii. Ollaan keenya kaasii. Maal naan jedhame. Gurba baniin Adam na ajaa'ibe. Dhiis waan kana. Laa ilaaha illallah astagfirullahalazim. Mee ka'iiti amma buna na danfisi. Sukkaarri hin jiru. Dhumate? Oolu bitii ko. Gurbaataa fi deebi. Amma deebi. Amma deebi'aa tanteetuun illee takka jibaati. Dur silaa taate nuun abbootii keenya haadhotii keenya
wayta jarri alaa galaan kophee irraa baasnee luka irraa dhiidha. Ijoolleen ammaa waanuma dubbadhuu na wallaalchiseemi kun. Ijoolleen ambaa akkanaa miti. Kiyya kun keessuma baay'ee tare. Haaji cimaa miskoola godhadhee yoo bilbiluu barbaaden bilbilu. Amma isin deebisu haaji. Booduma isinii deebisa. Mucaan kunillee yoon amma karaarra taa'aa jira. Yaa Rabbi mucaa kanuma kanaa kennitiif ati anumaan qormaatu fi. Yaa Rabbi yaa Allah yaa Rabbi atummaa qajeelchi mucaa kana. Laa ilaaha illallah. Gurbaan kun gurbaa akkamiiti? Yoomuma guddaadha. Ilmuma kalee dhalate obsaa daa'ima waggaa lama obsaa bar mucaan kun. Daa'ima ammaatu kanan taphatuuti inni kana taphata ganamaa galgala. Laa ilaaha illallah. Gurbaan kun akkam ta'e waan kanatti maaltu dhaheen? Yoomuma qajeela mucaan kun. Waan uleeti uleen irraa nafneeti biyyattumaa dhaqee dadhabe. Biyya kana fide biyya kanatti harkaan ilmaan qabachuun iyyuu dhoorga. Laa ilaaha illallah. Yaa Rabbi atummaan qajeelchi. Gurbaa! Gurbaa! Kaatee waan si argeen fiddu? Dhamaa! Allah! Biyyatti nayyisiisa. Asitti nayyisiisa. Ummatumaan naan jedhamee asitti. Asitti ilmaanitti iyyuu dubbachuun dhooggaa. Ani ilma guddaa hagana ga'u qabaadhee ani akkana nayyisiisa. Ilma guddaa hagana ga'u qabaadhee akkanatti nayyisiisa. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, Allah. Yaa Rabbi atummaan sirreessi. Yaa Rabbi atummaan sirreessi. Haa? Ya Allah. Gurbaa! Kamanatti taphattus si hanqatee alatti illee baatee karaarra teettee taphattaa? Gurbaa maa nama natti kolfisiistaati? Tanteetii yoon saalfanne anaan saalfattu? Gurbaa karaa ati deemaa jirtu kun karaa sirrii? Gurbaa karaa gaarii irra hin jirtu karaarra deebi.
hagan jummaa salaatee dhuferra amma yeroo meeqa sitti iyyan mana kana keessatti gurbaan an kabajju si'ati. Gurbaan guddattu ati yoomuma nama guddaa taata. Kottaa mallee na hiyyisiisni buna natti kenni. Gurbaa eessa deemta? Mana fincaanii deema. Aboo gurbaa baati. Wanni sukkaara maatti hin godhin. Sukkaarri hin jiru jedhee sukkaara bitee dhufe. Gurbaa! Hasan gurbaa! Waan kan! Hasan! Haa? Waan kana soo dhageettu na jala callifta. Hin dhuftu. Dhufee. Gurbaa Hasan! Dhufee irraa ba'e qoyaa dhufee. Waan jazbaa kana gadi ba'i. Sukkaara bittee dhuftee sukkaara osoo itti godhin natti kennita. Bishaanuma nan obaastu hagas. Wanni kun na jalaa callisa. Hasan! Gurbaa Hasan! Gurbaa gadi ba'i mee. Laa ilaaha illallah. Sukkaara hin jiru jedhee amma sukkaara deemee bitee dhufe. Qalbiin isaa waan kaan irra jirtiimi. Laa ilaaha illallah. Gurbaa! Gadi ba'i siin jedhu gurbaa! Dhufee irraa ba'e dhufe. Dhufee tana dhiisii gadi ba'i. Gurbaa balbala kana banee sitti ol seena. Gurbaa gadi hin baatu. Gadi ba'i siin jedhe gadi ba'i. Gurbaa! Hin dhageettu moo? Dhufee. Gurbaa ati qalbii qabdayyuu. Sukkaara malee buna maaliif natti kennite? Ittiin goone? Ittiin goone? Jazbaa ittiin goone jetta. Osoo ittiin goone sukkaara malee natti kennite maaliif sukkaara bitte atiin? Waan itti godhe se'aan. Ati naan morkaa jirtaa gurbaa rabbi sodaadhu natti mimee kana. Naan morkaa jirtaami? Lakki morkine. Bishaanatti kennitaa buna. Hagas bishaan naqicee naan kennitu. Gurbaana tuffatte ati. Isin hin tuffanne aan. Amma goobdi anaan qixxooftee jennaan na tuffatte. Gurbaana tuffatte. Qixxaa waliin nyaatanii yennaan qixxee nama seeti jedhan. Abboo jechi sun dhugaa. Gurbaana tuffatte natti fakkaate ati. Haalli ati deemtuun kun sin baasu ta'i gurbaa. Kabajaa qabaadha abbeetii. Tuffiina kana ga'e maalaati? Moo na dhaanuu barbaadde? Gurbaa wanni akkana kun nama hin baasu taa'e. Osoo hin beekinii isinii kenna. Osoo hin beekin naan hin jedhin waan akkanaa. Laa ilaaha illallah. Sukkaaratti isinii godhu? Maal amma sukkaaratti naa goota miti ansoolaa laan. Badee lafa kanallee kottu qulqulleessi. Ansoolaa kanallee fuudhi miici. Kottu miici. Maal gurbaan kun kakkamii? Gurbaa ati ganama galgalama akkanan na iyyisiista. Ati sukkaaratti godhuu dhabdee buna akkanan natti kennuun kun morkiidhami. Moo ati akkana dhuyta? Waan itti godhese. Afaan kan kennarraa qabiitii waan asiin jedhu na caqase moo ati akkana dhuyta? Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Nami ijoollee 13 qabu akkanatti ni akka kiyyaa kana ganamaa galgala. Ati maal ayyisiiste gurbaa? Na tuffatti ati.
karaa ati namni deemaa jirtu kun karaa sirrii. Gurbaa kabajaa dhabde aatiin. Isin kabaja malee. Afaan kan kennarraa qabiiti kabajaa dhabde aatiin. Buna sukkaara malee natti kennita. Sukkaara hin jiru naan jette sukkaara bittee dhufte. Ammallee sukkaara malee natti kennita bunallee. Gurbaa maal taphee akkana ga'u kun? Anatti taphatta abbeetitti taphatta ati. Waan itti godhese. Callismee narraa gadi atiin waan itti godhese jedha. Gurbaa dhadhaaluu barbaadde moo maal ati? Qulqulleessi lafa kanallee ansola kana dafii fuudhii fi amma narraa miicii kootu. Gurbaa ati akkam godhat? Saanii nyaatarra nyaatta asirra gattee biraa deemta? Fuudhi lafaa kitaaba san achitti darbita. Hin seenini kot fidiitii asirra kaa'i kitaaba kan. Fincaanii irraa ba'ee fuudha. Gurbaa waan kana argitaami. Har'a na aarsitee harka kana na baasuuf taataa taa'i. Na fincaanii seena. Taa'i. Taa'i siin jedhee taa'i. Na cinqee jiranii akkam godhan. Taa'i siin jedhee taa'i gurbaa. Taa'i siin jedhee taa'i. Hin seenin jettanii isin akkana cinqame. Hin seenin. Gurbaa akkam godhatu kootti hin seenin isin jedhe. Gurbaan ani na cinqee jira cinqameeti fincaanii. Kitaaba sanas kaa'i. Cinqame ree. Kana kaachi darbitee na cinqe jettu. Gurbaa fuudhi. Fuudhiitii as kaa'i. Ati fuudhi. Ati fuudhi. Gurbaa tuffiin akkana ga'e kun maal? Kootti hin seenini. Hin seenini fuudhi kitaaba sana achi. Asirra kaa'i. Abboo fincaanii irraa ba'ee fuudha. Namoonni gurbaa. Ati fincaanii ni jetta. Fuudhi kitaaba sana asirra kaa'i siin jedhaan. Gurbaa namoonni mun siin jedhe. Fincaantu na qabere. Gurbaa. Kitaaba san lafaa fuudhii asir haga dhaabattee na mormitu. As fiddee yoo asirra keetti maaltu sirra hidhata gurbaa. Gurbaa nan aarsin. Nan aarsin. Akkam jechuu. Fincaanii wayita deebi'ee fuudha. Gurbaa akkam si godhaa jira san kitaaba sana wajjii fuutee asirra keetti hoo. Nyaata isaanii nyaatarra nyaattallee achirra darbitee biraa deemta.
Hin seenin akka hin seen. Osoo isaanii tanan dhiqin kitaaba san fiddee asirra hin kaa'in akka hin seen. Gurba! Gurba! Gurba ban! Gurba! Hasan! Hasan ban isin jedhee ban! Gurba! Tuffee nagana ga'ee kumba! Kottu gadi ba'i isaanii kana dhiqiiti kitaaba sanillee achiifuu. Gurba hin salphattaa gadi ba'i! Hin salphattaa gadi ba'i! Laa ilaaha illallah! Gurbaa gadi ba'i kottu! Baniiti isaanii tana dhiqi! Gurbaa lakkii ban! Gurbaa na tuffatti haati! Gurbaa bani lakkisin jedhan bani balbalatan. Abo gurbaa ummati na dhagee ullaan na dhagee ban. Baniiti kottu isaanii tana dhiqi. Gurbaa kanama galgala maana ayyisiistaati. Gadi ba'i gurbaa. La ilaha illallah. Gurbaa gadi ba'i. Garabaatu jira karaasiin. Balbala qabdaa karaasiin. Balbala qabdaa. Ba'i gad. Gara tokkoon deemtu ba'i gurbaa gadi. Ba'i siin jedhee ba'i. Haya gara siin mee garaati baatu ilaala. Ijoollee yoo nagaa waatti himan hin dhageettu. Kanaan malee
Gurba. Gurba. Way si miidhe. Namni. Luka sammaa akkas gaggoota si dhukkuba. Haadhaan dhukkuba akkanumaan. Gurbaan anjeekin rabbi sodaadhu ati. Mee amma si dha'ee awwaanta akkasirraa argadhu hin jiru si dha'ee simaaf malee anin. Si miidhe natti fakkaata way si miidhe gurbaa. Nammiine lakki nammiine. Anumattu akkanumaan akkuma. Hoo dhume. Dhugi waan kana. Hin dhugu hin dhugu. Dhugi dhugi. Hin dhugu. Dhuguu hin barbaadu. Gurbaa rabbi sodaadhuti ati waanuman siin jedhu na caqasi. Moo ana hawwii dhahuu qaba sitti fakkaate. Sidhee wanni takka wanni an argadhu tokko hin jiru an. Simaaf sima qajeelchuuf gurbaa akkana ta'e ka jedhuuf simaaf borsi fayyada gurbaa saniif siin jedhe an. Gurbaa bara miidhame kan kee miidhama kiyya. Mee an amma aariidhaan reeftana bakka tokko si dha'ee si miidhe yoo. Si sukkuumuu? Lakki si sukkuuma. Nagaa qaba fayyaa qaba. Homaa hin taanemi. Homaa hin taane akkana. Gurbaa waan siin jedhu na caqas. Boriyyoo tana caala ofitti fiduu hin barbaadin jechuu. Na caqas waanuman siin jedhu. Hirriiba si dide. Lakkisutuma jedhee rafuufi. Maarra firree hagamma. Akkanumaan beeketi soba jedhee rafuuf. Waajaan dhume. Hin barbaadu amma nyaadhu. Hayyee ciis. Sila waan kana dhuyde yoo. Hin dhugu. Hayyee. Gurbaan isaanii tana takalee dhiq jedheen illee hin dhiin. Hasan gurbaan eessa deeme? Gurbaan kun illee naan morkaa. Anuma dhiqsiisuuf amma isaanii tanallee.
Sa'aatiin salaataa hin geenye. Sa'a tokkotti hafa. Sa'a tokko moo daqiiqaa 30. Sa'aatuma tokkotti hafa. Mee laastikii tana gurguree achumaan qilleensa fudhadhee mi'a ala sanis salaata. Laastikii meeqa badda akka as keessa jirtu. Qarshii meeqa naa baasti badda. Lama shilingii tun lami shilingii. Lama qarshii takka. Qarshii takka naa taate. Shilingii. Ayyee. Lama afur 8 qarshii lama. Qarshii lama. Qarshii 5. Maashaallah qarshii 5 naa baasti. Maal biyya keenyatti kun hin gurguramu. Allahu akbar sa'aatiin salaata illee gahe. Salaata kana salaate deema. Salaata salaatuufi si kadhatanii maallaqa sirraan argatanii salaata jalqaba akkatti sirraa fuudhaanuun beeka. Allahu akbar. Dhiifama abbaa salaata cabsuun haraama miire maallaqa xiqqoo takka na barbaachisee saniifi guddaan fudhadhu godha hin yaadda'ina guddaan fudhadhu. Isiniyyuu qarshii 25 as keessaa qabdan laala 20tti isinii deebisaa 5 tana qofa fudhadhu.
Dhiifama garuu waan na barbaachiseefi. Waan barbaadeef abbaa dhiifama. Wayita kan yoo isin kadhadharee isinirraan argadhuumi karaa kanattu gaarii jedhee sanumaaf isinirraa fudhadhe. Dhiifama garuu salaata keessan itti fufaa. Nagaatti. Allahu Akbar. Allahu Akbar. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم سلام. Akka bornan komanneef har'a sisirreessuun narra jira. Wayitaan lukkuu haatu sila abbaan kiyya na tume har'a sangaa hateen salphadhu akkan jenne bor har'a sisirreessuun narra jira. Akka bornan komanneef. Akkasii miiree? Meeqan bitte chipsii kan? Qarshii 3. Meeqa keessa deebi? Qarshii 2. Achirra kaa'e. Chipsii mataa gubbaarratti of naqe. Chipsii mataa gubbaarratti of naqe. Mataa gubbaarratti of naqi. Akka bornan komanneef har'a sisirreessuu jalqabuu qabna ree. Akkasiimi borna komattaa saniifi waan biraatiif hin se'in mucaakii borna komattaa akka bornan komanneefi. Hayyee!